Ark funee babaaruuf fayyaa jenna jaalatamtoota kabajamoo qophii odeessaalee keenya turbaan guyyaa sadii san dhiyaatuun har'allee walitti deebinee jirra. Akkuma baratame Anguyyoo Waariyoo yeroon Ingidaatiif Abiraam Biruut Sanduu waliin tura. Ajandaalee Oromiyaa ilaallatan Itoophiyaa ilaallatanii illee walitti qabnee bal'inaan dura dubbachuuf jirra. Agudhuum sagantaa keenyaa nu daawwadhaa jenna jalqabuuf yeroon ajandaa keenya jalqaba hardhamaan. Tole egaa dokumentiin keessoo biltsiginnaati nu qaqqabe tokko ni jira keessumaa biltsiginnaan Oromiyaa wantoota isaan irratti mari'ataa jiranii dokumentiiwwan kana keessatti wanti eerame tokko ni jira keessumaa waraana bilisummaa Oromoo yeroo ammaa kutaalee Oromiyaa garagaraatti sirna aangoorra jiru yookaan murna aangoorra jiru waliin lolatti jiruun wal qabatee egaa wanti isaan jedhan jira ejjennoon isaan qabatanii jiran ejjennoo kanaan ilaalla. Ejjennoon isaanii hundaa olitti humnoota Tigraay waliin mari'achuu ni barbaadu lola yookaan waraana Tigraay waliin jiru karaa mariitiin goolabuuf ni barbaadu. Haa ta'uti waraana bilisummaa Oromoo balleessina jechuudhaan ilaallachuu irratti kan isaan argamanii. Wanti kun garamitti deemaa waan jedhu gabaabsinee hin ilaalla. Ayyabra. Lolli Tigraay ilaalchisee ejjennoo paartiin biltsiginnaa naannoo Oromiyaa qabatee irratti paartileen Amaaraa mormitootas ta'e paartiin naannoo Amaaraa bulchu ejjennoo kabiraa qaba. Ejjennoo gambiraa qaba. Sana ilaalchisee hin haasofna erga hoogganooti siyaasaa TPLF akkasumas hoogganooti siyaasaa Oromoo mana hidhaatii ba'anii as mooraan siyaasaa Amaaraa garee maqaa Itoophiyaatiin ijaarame walitti dabalamee garee mormii ta'ee jira. Mooraa mormii garee Abiyyi Ahmad irratti mormii kaasaa jiru ta'ee jira. Dhimma kana irratti hin haasofnaa gara dhumaa irratti. Ammallee waraan kaab Itoophiyaatiin ammallee waraanii kadhaabateedha. Ammallee marii goonjechuu jira. Ammallee waraan itti fufee jira. Waraan godhamuu jiruun mootummaan jiddu galeessa mootummaan Abiyyi Ahmad hin hoogganamu. Uummata Tigraay irratti haleellaa diroonii godha jiraachuu dhiyootallee eegii gareen TPLF maqalee deebitas namni 56 haleellaa xuyyooraatiin dhumu halee malee godheen gaddaallee namni 17 ajjeefamuu dubbatamuu jira. Kanaaf wal qabata Antooniyoo Guuterees dhaabbati United Nation illeen wanni kun dhaabbachuu qabdi namni dhumuu jechuu jira. Gargaarsi namooma hawaasa galamellee labsuun hin bahu hin jiru. Irra guddaa dhaabbata fayyaa addunyaa World Health Organization Dr. Tedros Adhanom dabalatee gargaarsi namooma dhaqqabsiisuu hin dandeenyu qoricha iyyuu geessuu hin dandeenye jedhe dubbachuu jira. Gareen ammoo Abiyyi Ahmadiitiif Nobel Prize kennitee fi Abiyyi Ahmad waraan dhaabuuf itti gaafatama qaba jechuu jirti. Tanquf bal'inaan irra dubbannaa sagantaa keenya kana dhumaan waliin tura yoo inni jirra Facebook, YouTube, Oromiyaa Media Network akkasumas warri televiziyoonii qabdan nu daawwadhaa jenna ajandaa jalqabaatiin ragaan PP irra nu dhaqqabe maal jedha. Dokumentiin PP Oromiyaa yookaan biltsiginnaa Oromiyaa keessa bahe kun egaa yeroo garagaraatti qaamolee garagaraarraan arganna dokumentiiwwan yookaan adeemsota jarri hordofan wantoota mul'isan in arganna. Dokumentiin kun dhimmoota garagaraati kan inni of keessatti qabatee jiru. Ejjennoo waraanaa kaabaadhaan wal qabatee keessumaa gama biltsiginnaa Oromiyaatiin mul'atu bal'inaan hin kaasa wanti kuni waraana dhaabuu qabna ejjennoo jedhu ni qaba gama Oromiyaatiin jechuudha. PP'n akkan dokumentii kana keessatti arguudhaaf yaaletti. Kanaaf sababoonni inni tarreessanii jira. Sababoota kana gara boodaatti ilaaluudhaaf inni yaalla. Qabxiin guddaan dokumentii kana keessatti mul'atu inni tokko maalidha akkuma jalqaba seensa irratti kaase waraana gama humnoota Tigraay wajjiniin jiru irratti itti fufuun akka hin barbaachifne waraanni kun gaaga'ama guddaa hordofsiisuu isaa wanti inni kaasu ni jira. Humnoota Tigraay yookaan qaama Tigraay hooggan waliin gara mariitti deemamaa jiraachuu seenamaa jiraachuu wanti inni argisiisu ni jira. Gama lolaa yookaan waraana waggoota 3 arfan darbaniif Oromiyaa keessatti ta'aa jiruutiin wal qabatee qabxiin inni kaasu inni guddaan dhimma har'a irratti mari'annu keessaa isa tokkodha jedhee ta'ee yaada. Waraana bilisummaa Oromoo kan isaan shanee jedhanii ibsan kan dokumenticha irratti shanee jedhee taa'ee jiruun wal qabate ejjennoon tokkoof tokko isaan qabatanii jiran waraana kana hin balleessina shanee balleessinaa waan jedhuunidha. Sadarkaa karooraatti baafatanii kan isaan itti deemaa jiranii. Karoora kana immoo bifa garagaraatiin hojiitti hiikaa jiraachuu isaanii haalonni mul'isan ni jiru. Odeeffannoon kallattii garagaraatiin godinaalee Oromiyaa adda addaa irraa nu qaqqabaa jiran kaleessallee gabaasa keenya keessatti akkuma eeruudhaaf yaalle keessumaa iddoowwan sochiin waraana bilisummaa Oromoo bal'inaan keessa jira jedhamee amanamu tokko tokkotti waraanni humna guddaadhaan garasitti bobbaafamaa jiraachuu lolli Tigraay ture gara Oromiyaatti humna guutuudhaan naanna'aa jiraachuu wantoonni argisiisan ni jiru. Itti deebina. Lola Tigraay qofa osoo hin taane walumaa galatti dirree siyaasaa gara Oromiyaatti deebisuu fakkaata dokumentii kana gubbaatti akka ilaalaa jirrutti. Dokumentichi beekalii
waan bal'aa qabatee jira. Adeemsa siyaasaa giddugaleessa biyyaa jiru. Waraana kaaba Itoophiyaa akkanumallee dhiibbaa humnooti Amaaraa waraana kana keessatti taasisaa jiranii fi gara fuulduraatti illee fedhiin isaanii maal akka ta'e dokumentiin garee bilisiginnaa Oromiyaa irraa nu ga'e kun ni mul'isa. Irra caalaa keessumaa ka waraana bilisummaa Oromoo wajjin wal qabatu irratti kan marii goonu amma ajandaa jalqabaatiin tibbana akkuma miidiyaalee mootummaa irra caala isaanii irraa hordofaa jirtanitti miidiyaaleen irra caala waraana Tigraayyuu dhiisanii gara dubbii waraana bilisummaa Oromoo balleessuu yookiin shanii balleessuu ka jedhu akka ajandaa ijootti kaasaa jiranii irra caalaa immoo walumaa galatti waan Tigraay miidiyaan biyya keessaa dhiisee gara Oromiyaa irratti akka xiyyeeffatu wanni deemaa jiru hin jira. Akka waan waraanni Tigraay injifannoodhaan goolabameetti dokumentiin kun kaasu injifannoon argame injifannoo Aduwaa lammaffaadha jedhee kaasaa jira uummanni waan ta'eef waraana kana keessaa akka baanii gara Oromiyaatti deebi'aa jiraatti kan agarsiisu duulli Oromiyaa irratti gaggeeffamaa jiru immoo lafa irratti fiizikaalii kan argaa jiru. Kutaalee Oromiyaa baay'eetti waraanni guddaan bobba'aa akka jiru argaa jirra. Badii guddaan dhaqqabaa jira qe'ee namaatti qe'een baay'een gubataa jira namooti baay'een miidhamaa jiranii namooti jumlaadhaan bakka tokkotti wajjifaman argaa jirra. Even haleellaa qilleensaa dabalatee Oromiyaa irratti kan adeemaa jira. Dirree siyaasaa kaaba Itoophiyaa irraa gara giddugaleessa biyyaa jechuunis Oromiyaa irratti deebisuu akeeka jedhu kan qabu dokumentiin kun. Yaa koligalaatti ajandaan guddaan warri PP ammaan irra mari'achuu jiru TPLF waliin mari'annaa shaneen balleessan amma ajandaan guddaan sun okay balleessame ka balleessaniiti Mallas Zeenaawi gaaf tokko paarlaamaa keessa waan kan dubbatse yeroo hedduu Mallas Zeenaawi malaaxaa jedhanii maqaadhaan ennaani malaaxaa maalatti ilaallachuu gin malaaxaa ummattoo hin akka alaa yeenimii jedhe jechuun malaaxaa tan namni dhufe qabatiin jiru jechuu isaati jechuudha. Shaneen balleessinaa aginuun jedhe warri mootummaan Dr. Abiy Ahmad balleessuuf illee yaalii godhuu jalqabe waggaa 3 yookaan 4 seenna jirra jechuudha. Kanaafuu shaneen balleessan hin jirtu jechuudha. Balleessuu adoo danda'e adoo waraan Tigraay ittiin seenin umni qabuun dandeetti qabuun qabeen qabuun waggaa 3-4 duritti bobba'ee balleessu dadhabe deemee jechuudha. Waraanni kun waraanni bilisummaa Oromoo garee riphee lolaati. Garee riphee lolaa conventional war godhette hin dandeettu jechuudha. Bara waggaa 27 guutuullee waraanni bilisummaa Oromoo kan balleessuuf wayyaaniin haadhaatum turte waraanni bilisummaa Oromoo hin banne jechuudha. Baran ammoo al exceptional ta'een guddatee wanni jedhee lakkoofsuufiitu dabalatee umni guddoo dur hin qabne argatee naannoo hedduu to'achuu danda'ee jechuudha. An akkamitti jedhee ibsa seetaa dhaaduu yeroo hedduu mootummaan Dr. Abiy Ahmad deddeebiin nutti mukaan bilisiginnaa wanni kun ajanda bilisiginaati. Shanee balleessinaa jechuun gaafa durii barattoota turre yuunivarsiitii keessatti kittiyya beektu. Kitiyyaan nu rakkifti dormi teen irratti. Kitiyyaan nu rakkifnaan kitiyya balleessuuf qorsa wayii nu jissan qorsa ajaa tokko. Qorsi sun kitiyyaa inni aarsabeet inni dallan inni mufatu. Kitiyyooti mufattee dormi keessa nu baafattee jechuudha. Sadarkaa sun gubbaan miidhama. Amma maal seetaa isaanii shanee balleessuu edanii dhufanii haadha Oromoo hojjeessan. Man Oromoo guban. Dargaggeessi jeessan. Dargaggeessi obboleessi jalatu qawwee qabatee bosona seen. Dargaggeessidhaan dargaggeetti zamsan. Sadarkaa ammaan tan Oromiyaan kee jirtu lubbuu gaagam kanaan kanu ga'e waan hin dandeen tokko miiliyeenar ta'uuf awwuun dhibin qabdu. Miliyeenar ta'uun ammoo rakkoo jajjabduu jechuudha. Bilisiginnaani shanee balleessuuf dhaadachuusi dhibirratti nagar garuu danda'amtii jedhan gaafiin tiitana waan danda'amti natti hin fakkaatu jechuudha. Qe'aama uummata gaagama uummata rakkoo uummata babal'isuuf yoo ittiin fufin wanni danda'ama waan jiru natti hin fakkaatu. Maaliif hin dandeenye gaaf Oromoon cufta akka waligalaatti uummati Oromoo kaaba kibbaan baadiyaan mootummaa Dr. Abiy Ahmad kan mootummaa keenya jedhee gaaf jalqaba amaneeyyuu mootummaan Dr. Abiy Ahmad uummata armaan sobaa waraan bilisummaa Oromoo haadha ture jechuudha. Sappoortii uummata qabate kan mo'achuu hin danda'in mootummaan sadarkaa kanatti uummata wal dhabe addunyaa wal dhabe ka qabeenyi isa burkutaa'e ka loltooti isa sadarkaa kan gubbaa jirtu waraan bilisummaa Oromoo balleessinaani uummata qulqulluu gaaga yoon ta'in hiika qabdidha yaadu hangam qiyyaa. Beektee amma wanni si gaddisiisu inni tokko qaamni kun diinummaa Oromoo Oromiyaa irratti qabuun ejjennoo sanaan itti fufee jiraachuunsaa baay'ee waan si gaddisiisu hedduu qaba. Kan humnoota Tigraay waliin jiru karaa nagaatiin furannaa waraanni nu ga'a nu dadhabse diinagdee miidhee waa hedduu nurkatti balleesse jedhanii asuma dookumentii kana keessatti haasa'a. Oromiyaa immoo dirree waraanaa godhanii itti fuudhaaf adeemsi yookaan ejjennoon isaan qabatanii jiran kun baay'ee waan si gaddisiisu hedduu of keessaa qaba. Egaa asirratti ifaan taa'uudha haa baatu malee ejjennoon isaanii kun shanee yookaan shanee qaamattiin jedhan waraana bilisummaa Oromoo qofa osoo hin taane dhaaboleedhuma maqaa karaa nagaatiin qabsoofna jedhan keessaa fakkeenyaaf adda bilisummaa Oromoo fudhachuu ni dandeenya.
jarri akkuma tokkotti waamu yeroo baay'ee garuu adda bilisummaa Oromoo qaama karaa nagaatiin qabsaa'u ta'ee boordii filannoo biyyattiitiin galmaa'ee paartii karaa nagaa socho'anidha biyya sana keessa. Hoogganoota isaanii guutummaan guutuutti mataarraa kaasanii haga gadiitti hidhanii waajjira isaanii cufanii waa hunda balleessanii haga keessaa cabsanii baasuu danda'an cabsanii baasanii isa kaan hidhaatti naqan. Amma addatti fo'anii hidhaatti hambisaniiti kan isaan jiran jara kanas jechuudha. Yeroo darbe hoogganoota KFO Jawaar Mohammad dabalatee namoonni galmee Jawaar jalatti hidhamanii turan yookaan himanni irratti dhiyaatee ture hidhaadhaa hiikamuun isaanii ni yaadatama. Hoogganoota adda bilisummaa Oromoo garuu addatti fo'aniiti kan isaan haga yoonaa hidhaa tursiisanii hidhaadhaan itti fuudhaaf kan isaan yaadan. Kan isaan Jawaar fa'aa yookaan hoogganoota KFO kana gadi lakkisaniif marii biyyoolessaa bu'a qabeessa gochuudhaafidha jechuudhaan wanti isaanii kaasanii jira. Okay, hoogganoota KFO yookaan hoogganoota paartii Koongireesii Federaalistii Oromoo qofa gadhiisuudhaanidha marii biyyoolessaa sana bu'a qabeessa taasisuun kan danda'amu. Adda bilisummaa Oromoo yookaan hoogganoota adda bilisummaa Oromoo alatti dhiibuudhaan jechuudha. Okay, TPLF waliin taa'anii mari'atanii rakkoo furuudhaaf ejjennoo qabachaa waraana bilisummaa Oromoo bosonatti hambisanii ittiin balleessuudhaaf itti dhaadachuudhaanidha kan marii biyyoolessaa bu'a qabeessa ta'u jettee wantooti gaaffii itti ta'an hedduutu jiru. Ejjennoon kun amma hojiitti hiikamee jira beektee wanta sadarkaa dookumentii irra jiru qofa miti. Shanee balleessina yookaan waraana bilisummaa Oromoo balleessina jedhanii adeemsi deemamaa jiru jechuudha. Tibbana gama lixa Oromiyaatti gaddoowwan bal'inaan waraana bilisummaa Oromoo keessa socho'u keessa lixa Oromiyaa isa tokkodha. Waraanni lakkoofsaan guddaa ta'e gara sanatti bobbaafamaa jiraachuu torbanoota dura odeeffannoon nu ga'aa ture. Kaleessa dheengadda keessuma dilbata darbee asitti ammoo waraanni garasitti bobbaafame kun tarkaanfii hammaataatti cehee jiraachuu keessumaa hawaasa nagaa irratti dararaan olaanaan sababa kanaan mudachaa jiraachuudha odeeffannoon argataa jiru kan mul'isu. Aanaadhuma tokko akka fakkeenyaatti kaasnee kan kaleessa gabaasa keenya keessatti hammachiifne aanaan filloo kan qellee Wallaggaa keessatti argamtu qofatti waraana konkolaataa 69dha kan isaanii bobbaasanii jiran. Keessumaa Anfilloo keessaa immoo Anfilloo jalatti kan argamtu bakka Garjeeda jedhamtu bosona Garjeedaatiin Gidaamii fa'iin gara Jimmaa Arjoo fa'iin Jimmaa Horroo fa'iin kan wal qabatu bakki jira. Naannoon sun bal'inaan egaa waraanni bilisummaa Oromoon socho'a jedhameeti kan amanamu. Waraanni garasitti bobbaafamee jiru kun maanguddoo dhiiraa dubartii osoo hin jedhin Garjeeda keessatti nama duguugee jiraachuudha kan dhagahaa jiru. Ammallee qe'een Oromoo qe'een Oromiyaa qe'ee waraanaa dirree waraanaa taatee itti fuftee jirti. Gocha qabatamaadhaan raawwataa jiran kan ammoo egaa itti fufuudhaafidha kan isaan sadarkaa karooraatti illee gadi baasanii ittiin dhaadataa jiranii kun waan si gaddisiisu waan si yaaddessu ni qaba. Sababni isaas waraanni maal baatee akka inni deemu ni beekamaa jechuudha. Waraanni maal baatee akka inni deemu miidhaan inni hordofsiisu badii inni hordofsiisu uummata keenya caalaa kan argeen jiru goonni sadan arfan darban ragaadha. Ammas ejjennoo kanaan itti fufuudhaaf deemuun isaanii waan si yaaddessu ni qaba. Ejjennoon kun immoo sadarkaa qaama aangoorra jirutti qabatamee jiraachuun inni kaanis sanaaf of qopheessuurraan kan darbe falli biraan hin jiraatu jechuudha. Gaagama waraana mootummaatiin dhaqqabaa jiran viidiyoowwan suuraawwan agarsiisaa turre amma fakkeenyaaf qe'een uummataa sadarkaa kanatti gubatee kan argaa jirru Shawaa Lixaa keessatti. Bakkeewwan kunneen irra caalaan isaanii humnoota Amaaraa fi humnoota mootummaatiin kan dhumaa jiran. Qe'een qonnaan bulaa maatiin baay'een buqqa'ee qabeenyi isaanii barbaadaa kan jiru. Duula shanee balleessina jedhu kanaan irra deddeebiin kan gabaasaa turre kun amma suuraa OBN irraa argannedha. OBN gabaasa kana hojjetu maqaa shanee balleessu shaneetu kana godhee gabaasa jedhu akkasii hojjeta. Dokumentii kana keessatti gaachana sirnaa keenya cimsuu shanee balleessuuf jedha. Sadarkaa olaanaatti hirmaannaa uummataa jabeessuu, qaamolee nageenyaa keenya leenjisuu, gootomsuu, hidhachiisuu fi diina sadarkaa diina dadhabsiisuu bakka tokkotti illee maandheen diinaa cabee humnooti keenya olaantummaa akka argatan godhu jedha. Waraanni bilisummaa Oromoo waggoota 4 darbaniif sadarkaa olaanaadhaan dabala lakkoofsaallee hidhannoon isaallee lafti inni qabatee jiru iskooppiin waraana kanaallee jechuudha. Maqaa waraana kanaatiin garuu fuula haarawaa jedhanii eegumsa dhaabbii fi sochii bakkeewwan garaagaraatti jedhanii sochii godhaa jiraniin ummata nagaati kan dararamaa jiru. Ijoolleen baay'een dargaggeessii fi maanguddoonni mana hidhaatii baafamanii kaajjeefaman maqaa shanee jedhuun. Wanni kun hedduus yaaddessa basically hedduu waan nama yaaddessaati. Wanni kun ammallee hin dhaabban. Irra caalatti immoo amma duulli gara lixaa fi kibba Oromiyaa waggoota 2-3 ture amma gara giddugaleessaatti keessumaa Shawaa Lixaa keessatti Shawaa Kaabaa keessatti Arsii fi Baalee keessatti ta'aati jira.
Kanaafu mootummaan asirratti immoo dhimma kana wajjin wal qabsiisee dokumentii kana keessa illee kaasa waa'ee marii yookiin araara biyyaalessaa jedhamu kan. Mootummaan ejjennoo lama qaba amma waa'ee waraana dhaabuu fi marii biyyaalessaa. Araaraa fi marii waraana erga tokko akkamitti ooftaati mootummaa nagaa fiduu fi nageenya uummataaf qananii uummataatiif mootummaa yaadu tokko ejjennoo waliif faallaa ta'an. Asiin waraana labsaatii asiin immoo marii biyyaalessaa jedhan. Akkamitti ta'aadha amma gaafii guddoon dokumentii kanallee warri qopheesse hubannoo sadarkaa isaaniitti dhabanii natti hin fakkaatu garuu burjaajiidhumaan bulchaa waan turaniif gareen kun waggoota afran darbaniif gareedhuma burjaaji uummata burjaajessuun bitaa baate biyya sana keessa. Kanaafu adeemsa nagaa fidullee miti. Mee adeemsa sanee balleessuu immoo maalitti nu geessa ka jedhu gara boodaatti ka. Akka waliigalaatti wanni mootummaan Dr. Abiy Ahmed tolchuu jiru is nothing wanni tokko genuine wanni dhugaan kee jiru tokkollee hin argine jechuudha. Waan dhugaan kee jirre sadarkaa kana kumne sadarkaa kana nyaatam. Amri yoo tana Jawaar faani gadhiifamanii naani hooggantoota kaafoo muraasii gadhiifamnaan namoota hedduun gammadanii ispeesiin Itoophiyaa keessatti Jawaar faa Baqqaleen faana Baqqalee Garbaa faa Jawaar faa Dajanee Xaafaa faani waggoota hedduuf warri manii hidhaa manuma warra ture warri jireen kana waan barat fakkaata yeroo hedduu qabsoo karaa nagaa kana rabdiin kutu malee ana akka dhuunfaatti akka guyyoo waarii yoo nagaa fatu osoo hooggana siyaasaa ta'e Itoophiyaa keessa deleted space haytuuni qabsoo karaa nagaati jechuudha. Wanni warri Jawaar faa gadhiiseef clearly dhuga dubbantu dansa. Jawaar faa wanni warri gadhiiseef Jawaar faan qawween qabdu oomuun fiddu jedhanii gadhiisan. Warqawwee qaba yookaan yoo gadhiifnu warqawwee suni dabalamaa jedhanii shakkan ka sodaatan haa ideoloojii waraan bilisummaa Oromooti walti dhiyeen kan maal godhanii qabanii ugguranii jechuudha. Kanaaf gadhiisuudha waraan bilisummaa Oromoo hooggantoota isaanii wanni gubbatanii fi waraani bilisummaa Oromoo TPLF taane diinii warraa jechuudha. Sila namni marii nagaa karaa nagaa inclusive national dialogue godhu barbaadu. Abiy Ahmed fakkeenya national dialogue godhu barbaadu. Ani yoo sila hooggana siyaasaa tanarra dhimma qabaachuun qabu bitta. Ammaan rakka qabaatee guyyoo waaree waliin taa'ee marii godhuu jira. Contributioning yoo bitta muraasa namni waliin taa'ee waliin mari'achuu qabu warqawwee harka qabu jechuudha. Warri suneen tokko waraan bilisummaa Oromoo lam TPLF jechuudha. Sadeessoo mootummaa Itoophiyaa wanni nagadhoo akka keenka yaadaan mormu yaadaan agarsiisuu osoo hin ta'in qawweetti Itoophiyaa sadarkaa kanaan gahe qawweenti qaba. Yoo ingidhaa qawween qabda hin qabdu. Abrahaam qawween qabda. Kaafoon qawween qabdi. Itoophiyaan Finfinnee keessa loltu neenti qawwee qaba hin qaban. Warri Itoophiyaa goolee duballeessuu jiru walballeessuu jiru biyyi balleessuu jiru warqawwee qabu jechuudha. Kanaafu warri waliin mari'achuu qabu warqawwee qabu jechuudha. Tokkoffaa mata dureen waraani bilisummaa Oromoo ka keessa hin jirre mariin jiraachuu dandeetti hin jirtu jechuudha. Abiy Ahmed waliin dha'uuf yoo taate tokko hin shawwadamina. Opdiyoon conflict entrepreneur taatanii hayyuutti fufta. Wagga baay'ee waliin dhooftanii ijjeestanii balleessanii yaa'u namni akkamaa yeroo baay'ee maal seeta gaagata jaalata jechuudha. Akka lafti bariitiin fedhu waraabessi yeroo gizeen inni dallanedhaan gizee lafti bariitu. Alkan guutuu waan waballeessa buleef ganama lafti bariit naman naar gadhee waan yaaduuf hin gadda beektoo lafti bariit dukkan jaalati opdiyoon tanaaf dukkan jaalatti jechuudha akka waliigalaatti tanumaa fenna garuu haalii kun deemsisaa yoo inni hin deemsisu walam wal bir deemsisuu hin dandeettu waraan labsa akkamii waa'ee nagaa soofta waraan labsa akkamii waa'ee nagaa soofta garee lamta walii waladhaani turte tokko walii naga buusaa tanammoon barbadeessa reetoorikiin kun sadarkaa inni gubbaan nu dhaqqabu waggaa tokkochu waraan Tigiraa kanarratti nagarre in barbadeessina juunta dhabamsiifna maanii torbaan tokko nuu kenna ijji tokko nuu kenna bultii shan nuu kenna bultii sadarkaa kanatti biyyatti kuffisuuf on karoorsiin jal sararreetti obbolummaa akka TPL afaan Oromoo waan dubbatuuf obdiyoo leeni gochi kun isaan hin baasisoo dandeettan national dialogue callaa furmaataa jenne malee qawweenaanee balleessina yeroo hedduu carrasanii kenne waggaa furguutu manumata gubu uumati ijjeessu uumati dararuu nalag waraan bilisummaa Oromoo kasan miitanii kasan inchi tokko dhiibbarraan dhaqqabsiiftanii garee jechuudha. Waan dhiyootan ta'uu jira tan dubbadhe irra fixa Abrahaam illee jiddu galeessa dubbatatee lixaa kibbirra waan tokko yaa'u gabaasne akka qaabatan daan haadha gana 70 rasaasaan dhaanii harki irra kutanii jechuudha harka qublama irra ciranii jechuudha dhiira harka namuru muchu namuru en kan practically dalagamu jirti jechuudha. Yoo shanee balleessuun jaartii gana 80 harkaaf muchu kutu taat yoo shanee balleessuun man uummata dhibbaatama allaa kan barbadeessanii uummata ofiiyyuu bonaan dhumuu jiru barbadeessu taate oo karoorii keessan sun taate continue. Garte bishaan mooyyee qabdu waraabuu kana dhiiftanii dansa. Iddoowwan birootis gara bahaa faama yoo fudhannee ilaalle kan kibba giddu galeessaa fi dhihaa qofa haasa'u akka nutti hin fakkaanne gara bahaa Oromiyaattis iddoowwan waraanni bilisummaa Oromoo sochootti naannoo mi'eessuu asaboot kanaa wal qabatanii iddoowwan jiranitti.
guyyaadhaa gara guyyaatti uummanni dararaa garaagaraa argaa jiraachuudha odeeffannoon argataa jiru kan mul'isu namoonni hedduun qabamanii hidhamaa jiru namni haga mana hidhaatti baafamee ajjeefamutti gahamaati kan jiru. Walloofa waan tan beeknu gara sittis jira kan walloon keessa ture yeroo hedduu irraa dubbannee jirra ammallee dararamni gara sittis deemaa jiru ittuma fufee jiraachuudha kan mul'isu. Hawwanni gaaffii natti ta'u inni guddaan qaamni TPLF waliin taa'ee mari'achuudhaaf taa'ee rakkoo jiru karaa nagaa furuudhaaf kutannoo sana argisiise akkamittiin waraana bilisummaa Oromoo waliin taa'ee mari'achuu akka diinummaa addaatti kan inni ilaalu an sanatu gaaffii natti ta'a beektee qaamni dhaabolee siyaasaa jaarmiyaalee siyaasaa biroo waliin taa'ee mari'attee rakkoo marii biyyoolessaatiin rakkoo biyya kanaa furra jedhee karoora baafatu obbo Daawud Ibsaa fa'aa waliin taa'ee mari'achuudhaaf maaliif dadhaba? Ejjennoon sun achirra ga'ee maaliifidha kan inni dhabamu kan jedhu gaaffii guddaa waan sitti ta'udha. Waraana TPLF-dhaan olitti dhaama wal waraansi waraana bilisummaa Oromoo fi humnoota biltsiginnaa gidduutti ta'e biyyattii sana gatii guddaa kan inni kaffalchiise osoo dhuguma biyya sanaaf yaadameeti ta'ee jechuudha. Qabxiileen itti aananii an kaasu dookumentii kanarraa giddugala godhadhee jechuudha. Barbaachisummaa waraana dhaabuu jechuudhaan qabxiilee ijoo 4 tarreesseeti kan jiru as dookumentii kana keessatti. Inni tokkoon bu'aa gaama siyaasaatiin argamu madaaluu kan jedhu bu'aan gaama siyaasaatiin waraanni kun qaqqabsiisaa ture maal akka ta'e yeroo baay'ee irraa dubbanneerra waan ta'eef baay'ee irraa haasa'uu hin barbaadu. Sochii diinagdee fi hawaasummaa keenya dandamachiisuu fi jedha. Sochii diinagdee fi hawaasummaa yookaan rakkoo gama diinagdee fi hawaasummaatiin biyya sanatti mudate waraana TPLF waliin taasifamu qofa dhaabuudhaan kan irra aanuun danda'amu kan jedhu gaaffii biraati. Qabxiin inni sadaffaan barbaachisummaa waraana dhaabuu jechuudhaan as keessatti kaase dhiibbaa gama dippiloomaasiitiin dhufaa jiru xiqqeessuu jedha. Dhiibbaan gama dippiloomaasiitiin waraana kaabaatiin wal qabatee biyya sana mudate yookaan murna aangoorra jiru sana mudate maal akka ta'e yeroo baay'ee irraa dubbataa ture waan ta'eef baay'ee keessa galuu hin barbaadu. Qabxiin afuraffaan garuu waan si dinqisiisu wayii qaba. Biltsiginnaan akka qabxii afuraffaatti kan inni kaase ilaalchi dhokataa Oromoo dadhabsuudhaaf carraa kana fayyadamee Oromoo dadhabsuudhaaf deemu waan jiruuf Oromoon akka hin dadhabneef waraana kana dhaabuu qabna. Humni Oromoo akka hin dadhabneef waraana kana dhaabuudhaaf murteessinee jechuudhaan biltsiginnaan Oromiyaa wanti inni kaasanii jira. Jalqaba irratti Oromoof Oromiyaa dadhabsuun kaayyoo biltsiginnaa isa ijoo hin turre kanaaf kana yaadeeti amma biltsiginnaa waraana kana dhaabuudhaaf kan inni yaadaa jiru jettee wantoonni gaaffii sitti ta'an hedduutu jiru. Oromiyaa caccabsuu, Oromiyaa diiguu, Oromiyaa Oromoo uummatuma Oromoo jedhamu akka uummataatti iyyuu dadhabsuun kaayyoo ijoo biltsiginnaa ture waggoota 3 darbaniif harfan darbaniif kana qabatamaadhaan argineeti kan jiru kan irratti hojjetaa turanii jiru. Dhugaan qabxiilee kanneen keessatti kaa'an inni ijoon tokko maalidha? Kan hin haalamne isaanillee amma irratti kan isaan ragaa ba'aa jiran dookumentii kana keessatti jechuudha. Waraana kaaba Itoophiyaatiin hundaa ol gatii guddaa kan kaffale Oromoodha. Ilmaan Oromoodha dhaqanii dirree sana irratti kan dhumanii. Diinagdeen hundaa ol hubames diinagdee Oromoof Oromiyaa waan ta'eef waraana kana itti fufuu hin barbaannu jechuudhaan wanti isaan kaasanii jira. Kun dhugaa isaan yeroo booda nu amananidha jechuudha. Yeroo hedduu irra deddeebiidhaan kaasaa turreera. Waraana kaabaa dirree waraana kaabaa irratti kan dhumaa jiru dhala Oromoodha. Dhalli Oromoo waraana hiika isaaf hin qabneen dhaqee dhumuu hin qabu jechuudhaan yeroo baay'ee irra deddeebiidhaan kaasaa turree jirra. Hundaa olitti kan gatii kaffalee jiru kan itti dhumee jiru uummata Oromoodha kan itti miidhamee jiru uummata Oromoodha jechuudha bu'uura dookumentii kanaatiin. Uummanni Oromoo maal buufate waraana kaabaa gatii haga kana itti kaffaleen waan jedhu immoo kaasuun barbaachisaadha jedhee yaada. Maal argate? Daangaa isa kamiin kabachiifate mirga isa kamiin deeffate uummanni Oromoo gatii guddaa waraana kaaba Itoophiyaatiin wal qabatee kaffale kanaan jettee gaafa gaafattu wanti ati argitu tokkollee hin jiru jechuudha. Uummanni Oromoo bu'aan inni buufate hin jiru. Jalqabas gaaffiin addaa yookaan lolli addaa daangaa Tigraay wal qabatee isatti dhufee yookaan mirga isaa walabummaa isaa sarbee birmadummaa isaa sarbee hin turre yookaan mirgi addaa inni sababa Tigraayin dhabee itti dararamaa ture hin turre wal waraansa kana keessatti gatii hundaa olii kaffalee garuu bu'aan inni buufate tokko hin jiru. Bu'aa maaliiti miidhamaa hin jirre keessa gale Oromoon kiraayisisii keessaa ba'uu keessa hin dandeenye keessa gale. Waraana Oromiyaa irratti baname ilaalchisee gaafa waraanni kun eegalu Koloneel Gammachuu ayyaana miidiyaa irratti bakkeewwan garaagaraatti waan isaan dubbatantu jira. Mootummaan kun waraana Oromoo irratti jala bane kana fixuu hin danda'u. Waraana fixuu hin dandeenyetti seenee waraana kana tasgabbaa'ee dhaabbatee qalbiidhaan laalee dhaabuu qabaa jedhee ture. Maaliif waraanni kun waraana dhumuu hin dandeenye ka jedhu kaasuu barbaada. Tokko waggaa 4 gaafa waraanni kun eegaluu fi har'a olaaltu
bal'ateera waraanni kun gaaf durii lixa Oromiyaati waraanni irra caala ka ture kibba Oromiyaa haga tokko waraanni ture jira amma garuu guutummaa Oromiyaatu waraana keessa jira kanaaf iskoopii waraana kana bal'atee jira namni keessatti hirmaatu dabalee jira daily ijoollee qe'ee keessa taa'uu hin dandeessu baay'ee dargaggeessi baay'een qe'ee keessa taa'uu hin danda'an maatii waliin jiraachuu hin danda'an qabsoon karaa nagaa balballi isaa cufamee jira irra caalaan dargaggeessa Oromiyaa laa hojiin illee hin jiru baay'ee namni jiraachuu illee dadhabee jira kanaaf dargaggeessi gara waraana kanaatti duudee jira kutaan Oromiyaa waraanni itti hin gaggeeffamne hin jiru amma sababa fedhiinuma mootummaa irraa jalqaba irratti kabiraa immoo miidhamni uummataa waraana kanaa wajjin wal qabatee dabalaa jira daily kutaa Oromiyaa keessatti mootummaan nama dhiigsaa jira nama mana hidhaati baasee ajjeesaa jira qe'ee qonnaan bulaa gubaa jira bakkeewwan garaagaraatti hammeenya maqaa waraana shanee balleessuu jedhuun hammeenya Oromiyaa irratti dalagamaa jiru lakkoo jechaan ibsitee waan fixuu dandeessu miti kabiraa haguma bubbulaa deemnu distractionii waraana kana destructive role taphataa jira mootummaan Oromiyaa keessatti waraana dhaabuu nagaa buusuu miti kan mootummaan dalagaa jiru Oromiyaa irruma caalaa gaaga'uu qe'ee qonnaan bulaa bakkee nagaan jirus bakkee nageenyi hin jirres gooluudhaan Oromiyaa dirree jeequmsaa gochaa jira kun immoo waraana dabalaa deema malee waraana hin salphisa jedhee yaadu humni mootummaa immoo basically saayinsuma kun saayinsuma waraanni mootummaadha kaampii keessaa yoo ba'e moor uummatatu hidhachaa deema waraanni disarm ta'a uummati immoo hidhataa deema ka Oromiyaa keessatti argaa jirrus kanuma dargaggeessi hidhataa deema waraanni mootummaa immoo dhumaa hiikkachaa deema amma wannoo Yihuneen tuuliiwwan Yihuneen waraana dhaabuun barbaachisummaa isaa jedhu sana wajjin waan Oromiyaa keessatti ta'aa jiru kana wala qabsiif siyaasaa injifannoo siyaasaa fiduudhaaf waraana dhaabuu barbaachisaadha Oromiyaa keessatti waraana dabaltee Tigraay keessaa immoo waraana dhaabdee injifannoo siyaasaati argattu maali bilisinnaan isa kanaan gara Oromiyaatti isaa dhufte kabiraa waraana dhaabuun barbaachisummaa isaa keessa waraana kaabaa diinagdee gaagama diinagdee nuqunnamaa jiru hambisuu fi diinagdee keenya gara reinstate gochuudhaaf dadhabeera diinagdee Itoophiyaa daddaaqeera diinagdee deebisnee damdamachiisuudhaaf jedha Tigraay keessatti waraana dhaabdee Oromiyaa keessatti immoo waraana gaggeessuudhaan diinagdeen hin damdamateetti akkeeyyaa sanuu giddu gala diinagdee isayyuu giddu gala diinagdee bakka GDP'n yookiin oomishni waliigalaa biyyattii harka 70 harka 80 ta'u Oromiyaa waraanaan goolaa akkamitti diinagdeen biyyattii damdamachuu danda'a afreessoon dippiloomaasiidha bakkee waraanni jirutti amma dippiloomaasiin biyyattii kakufaa dhufe sababa waraanaati fi no other cause sababa biraan jiru gara dhumaatti immoo Oromoo humnooti fi masaanuu Oromoo keessa humnoota Amaaraa jechuu isaaniiti fi bilisiginnaan Oromiyaa Oromoo dadhabsiisuu barbaadu kanaaf waraana kanaaf fedhii qabu warri Amaaraati nuti waraana odhaamne Oromoo deebisnee ijaarraa Oromoo damdamachiifneedha garuu immoo Oromoo irratti waraana banaa jira gareen biyya bulchaa jirtu tuni principle hin qabdu waan sitti qajeeltoo malee biyya bulchaa jira wanni isin principle hin qabnee fi karoor principle tu hin qabdu karoorisi Oromiyaa balleessu karoorisi harkat falashalaa malee Itoophiyaa gudditti ijaaru sunirra ragaan tokko maal seeta mammaasoo kan malee jedha waraabessi sabdi amalisa war kan gizeddu waraabessaa wanna wal fakkeessuuf bidiyoon amaluma akkasii waan qabduuf jechuudha waraabessi mammaasaaf waan ta'u waraabessa tolla nama dhufe uummata horiitiif fatkanaanii anillee ni boson kee deemee wasaamuu yaa'u na jibbisiiftee akka namaa horii horsiifadhe jiraadha horii naa kennaa jedhe achi loon yeroo baay'ee loon namirra nyaata jira ayyeeme amal kan kee kan namannu ree sii kennina duri ree tan tiffadhi horsiifadhi yoo ati ree tanaan jabaattee wanneette loon sii kennina jedhaniin waraabessichi ree tokko kennanii fi reetiin taan daftee dhalteef jechuudha reetiin dhalteef jennaan reetti tiffatee adogul deemu nyaachuu barbaade beelee jennaani muchi tokko irra kutate reetti aanan qabdu reetti muchi tokko irra kutate galee bineensa reetti muchi irra ciniine muchi tokko kan natti ilmatmoo ilmee todhaa'edha reetti nyaachuu barbaada beekta ay ilmeen kootuuti ilmee dhiisee naani dhiiqqabdi ilmeen irra jeeftee reetti jeesee jechuudha karoora isa guddaan oppidiyoonii Oromoo balleessuuf malee Oromoo miidhuuf malee wanni shanee maalidhaan hin jirtu jechuun waraanni bilisummaa Oromoo agamin miidhame waraan wagga 3 yookaan 4 Oromiyaa keessatti deemaa ture waraan bilisummaa Oromoo qulqulloota xirmiidhaan tan callaa gaafii kan deebisanii kanaafu oppidiyoon karoorisi guddaan uummata Oromoo cabsuu baay'ee hojjechaa turte yoo shanee balleessuun yoo Itoophiyaa misoomsuun maniyyeessa gubutaat namijjeessu taate dargaggeessa addabaabaa irra baasanii viidiyoo waraaba ijjeessu taate katti fufaniiti jechuudha katti fufanii garuu wanniin kun immilqaamoo rakkoo dhibii Itoophiyaa irra dhala deema rakkoo dhibii Itoophiyaa irra dhala deema garte TPLF nagaan kagoonu aduutti kadhattu waraan banti
دراما بيننا وانا بيا أحمد قدبيل ولتوت خابات دامي ماني دراما وجتن إيزي تيب اللي في اللي أبسوف دانيجوم تيب اللي فاتي بلستي نان ديبياني ورايا يود أمني داني دوبت ديبيان أورمو خيسا بوري yoo san fakkeenya afaan netani waraanam jalqabdan kan Oromoo waliin dhaamne tan enti sana maneta waliin dhaam kanaafu wanno opinion tolchuu jirtu rakkoon Itoophiyaa akka waliigalaatti yal sararree dubbanna rakkoon Itoophiyaa TPLF hime rakkoon Itoophiyaa shanee baananii miti rakkoon Itoophiyaa opposition party yaadaan mormituu miti rakkoon Itoophiyaa miidiyaalee addunyaa miti rakkoon Itoophiyaatiif Oromiyaa tokkottiin biltsiginna ag gareen biltsiginna dhantuun Itoophiyaa keessa jirtu Itoophiyaan nagan argattu Oromiyaan nagan argattu jechuudha tanuma saatiin qabnulee deemuu jirti. Gabaabsiroo amuraasa itti dabalee xumurraa amma dookumentii kanarraas hubachuun akka danda'amutti bifa garaagaraatiin miira keessumaa gama Oromiyaatiin mul'ataa jirurraa hubachuun akka danda'amutti waraana kanaan biyyattiin diinagdeen ishee baay'ee hubamee jiraachuu baay'ee bututee jiraachuu isaanuu amanuu irratti kan argamu gama hawaasummaatiin kufaatii guddaas keessa seenuu ishee isaaniyyuu amanuu irratti kan isaan argaman gama dippiloomaasiitiinis kufaatii jabaan isaan mudachuu dookumentii kana dabalatee bifa garaagaraatiin ragaa bahaati kan jiran waraana kaabaatiin wal qabatee gatii guddaa kan kaffale immoo uummata Oromoof Oromiyaa ta'uudha kan isaan ragaa bahaa jiran so ummata Oromoof Oromiyaa gatii guddaa waraana kana keessatti kaffaleen akkamittiin callisee kan inni akkanumaan fudhachuun irra jiraatu so maalan buufadhe maallaaf buufte jedhee gaafachuun irra jiraatu ummanni Oromoo akkamittiin callisee kasaaraa kana hundumaa kasaaraa biyyattiitti mudate addatti immoo Oromoof Oromiyaa mudate kana tole jedhee callisee masimatee kan inni taa'uun irra jiraatu maaliifidha wanti jedhu gaafatamuu danda'utu irra jiraatu akkuma jalqaba irratti kaasne humna namaa waraana Tigraay keessatti dhume kan namoota kuma dhibbootaan lakkaa'aman dargaggoota dirree sana irratti dhuman keessa irra jireessaan Oromootu qooddata jennee amma jirrutti uummanni Oromoo ijoollee koo eessaan geesse ijoollee kaleessa humnaan qabdee jedhee gaafachuu danda'utu irra jiraata qaama aangoo irra jirtu kana jechuudha. Kufaatii gama diinagdeetiin isa mudate kanaaf gaafachuu danda'utu irra jiraata. Maallaaf buufte maal buusuudhaafidha kanis waraana kana fiddee kasaaraa kanarra na buuste maaliifidha waan jedhu gaafachuu danda'utu irra jiraata. Qaamni aangoo irra jiru kun kasaaraa dirree kaabaatti isa mudate kanarraa hin baratini kan inni jiru ammallee Oromiyaatti geessuufidha kan inni karoorsee jiru bal'inaan Oromiyaa keessatti tarkaanfachiisuufidha kan sadarkaa karooraatti kan inni qabatee jiru kun gaafa ta'u callisee hayyamuutu irra jiraata uummanni Oromoo of gaafachaa deemuu danda'utu irra jiraata qaama aangoo irra jiru kana kasaaraa gama humna namaatiin ta'u gama diinagdeetiin ta'u gama biyya diiguutiin ta'u kallattii garaagaraatiin kasaaraa isa mudate kanaaf qaama aangoo irra jiru kana akka inni aangoo irra turu yookaan akka inni hooggansa biyyattii qabatee turuuf hayyamuu osoo hin taane kasaaraa tokko lamaan biyyattii irratti hordofsiiseef lakkaa'ee kaffalchiisuu gaafachuu danda'uutu irra jiraata uummanni Oromoo callisee barabaraan kasaaraa biyyi sun irratti fiddu barabaraan kasaaraa sirnoonni biyya san irratti wal furan itti fidan callisee baatee callisee taa'uun irra hin jiraatu wanti jedhu itti dabaluu barbaadee baansaa ammallee Oromiyaa keessatti tufuudhaaf sadarkaa karooraatti qabamee waan jiru deemaa jiran gabaabsee kaasuudhaaf waraana kaaba Itoophiyaadhaa haga daangaa Tigraayitti geessanii Tigree faana marii taa'u. Waraana Oromiyaa keessaa immoo humna ijoollee mootummaa loltu kanaa amma danda'aman cabsanii garee kaan shoorkeessaa jedhanii taappeellaa shoorkeessummaatiin Oromiyaa keessa akka turan. jalqabumaa hin barbaadu waan kana waa'ee jalqabumaa baani dubbataa turan bar yoo Mariyan illee TPLF waliin Mariyan malee shanii wajjinii wanti Mariyan nuti taasifnu haayilu addunyaa faa baanii haasaa sadarkaa mootummaa naannoo Oromiyaatti waan dhagahutu jira humna Oromiyaa keessa jiru kana gariin isaanii cabsinee gariin isaanii immoo level goonee shoorkeessitoota jennee ramannee akkasitti waraana kaaba Itoophiyaa haga daangaa Tigraayitti deemnee lolla ka jedhu dookumentii kana keessatti ifatti wanni arguutti jiru waan kana jechuudha. Akka waliigalaatti haalli jirkan fakkaata Oromiyaa keessatti gaagamii namoomatti fufee jira jiddu galeessa Oromiyaa lixa Oromiyaa kibba Oromiyaa keessa manneen uummataa baay'inaan gubachuu jiru opereeshiniin shanee balleessu haadha Oromoo hojjeessu mana Oromoo gubootaatti biltsiginnaa waraan kaaba irraan gaabbine waraan dhiba Oromiyaa keessa banuu jirti haalli jirkan fakkaataa jechuudha. Tooppikii keenya kattaanu dabruun duratti kadaawwachuu jirtan sagantaa odeessaaleeti odeessaaleen keenya kun akkuma barata waggaa tokkoof waliin turre Facebook irra jirra YouTube Oromiyaa Media Network OMN daawwata
daawwattoota yookaan hordoftoota Gara 4,400 qabu subscribe godhaa achirra nu daawwadhaa Facebookiin kennin jira warri televiziyoonii qabdan ammoo televiziyoonii irratti ilaaluu keessanillee nu beeksisaa jenna ajandattaa nu dabarra saatiin qabnu waan deemuu jirtuuf ajandaan keenya taanu dhimma naannoo Amaaraatiin wal qabata waraan Itoophiyaatiin Dr. Abiy Ahmad yookaan gareen jiddu galeessa gareen OPDO biltsiginnaa waraan Tigraay waliin dhaabuuf karoora qabaachuu dookumentii irra arguu jirra gareen ammoo Iliqaal Taaffasaa ammoo Tafarra Kaffala gareen Iliqaal Kaffalaatii fi faannoon Amaaraa waraan dhaabuuf amma lakki fedhiin qabne garee TPLF balleessuuf uummati qophaa'uu qabaa jettee dhaadachuu jirti hammalee kan qofaa miti garee waggaa tokkoof waraan labsa turte hidharra gadhiifama hooggantoota Oromootiin waan gaddis fakkaatti waan aarti fakkaatti Abiy Ahmad kafaxaariya talaake malaakte dhan kaanam gargalchanii abaaruu jirani kan irra dubbanni asirra jalqaba. Ayyee erga hoogganoonni TPLF garee Dr. Dabratsiyoon jalatti warra himataman keessa muraasa isaanii mana hidhaatii ba'anii as mooraan Amaaraa yoo jennu ka paartii naannoo Amaaraa bulchu paartiilee mormitoota naannoo Amaaraa keessa socho'an dhaabbilee maqaa Itoophiyaatiin socho'an hundi gareen isaanii tokkuma maqaa isaaniitu garaagaraa maqaa Itoophiyaallee haa qabaatan malee humnoota Amaaraa Forces jennee fudhachuu hin dandeenya ejjennoo lamatu isaan irraa calaqqisa tibbana keessumaa erga hoogganooti TPLF mana hidhaatii ba'anii hoogganoonni Oromoollee erga mana hidhaatii ba'anii as ejjennoon tokko lolli itti fufuu qabaa kan jedhu lolli itti fufuu qabaa lolli dhaabatuun qabu haga TPLF balleessinutti lolli itti fufuu qaba kan jedhu lammaffaa immoo Abiy Ahmad nu ganee jira ganamnee jirra hoogganoota TPLF mana hidhaatii baasuun dogoggora siyaasaa guddaadha jedhanii sadarkaa dhaadachuutti dhufanii jiranii kan ammoo tooftaa qaban hundumaan waltajjii qaban hundumaan bifiyyee qaban hundumaan duula labsanii jiran duula kana tokko karaa paartilee isaanii paartilee mormitoota maqaa Itoophiyaatiin ijaaramanii Finfinnee keessa jiran miidiyaalee dhuunfaa ofii qaban sadaffaan immoo karaa bataskaanaa duula labsanii jiranii egaa garamitti deema ka jedhu ilaal. Dhimma hidhamtoota kanarraa ka'uufi ani hiikamuu hoogganoota TPLF qofatti waan mufatan natti hin fakkaatu. Inumaan viidiyoowwan keessoodhaan deeman yookaan mariiwwan iccitiidhaan taasifaman tokko namni viidiyoo natti ergee ilaalaa ture gidduu kana. Egaa yoo jiraate gara boodaatti isin affeerra daawwattoota keenyaa isinis dhaggeeffachuu dandeessu. Inni guddaan isaan rifaasisee jiru inni guddaan isaan mufachiisee jiru inumaa hoogganoonni siyaasaa Oromoo hidhaate hiikamuu isaaniiti. Isaan kun maanguddoonni TPLF hidhaate hiikamuun isaanii hagas mara jijjiiramni biyya sana irratti fidu akka inni hin jirre hubatanii kan isaan jiranii. Keessumaa Jawaar Mohammad fa'aa gadi lakkifamuutti baay'ee isaan rifachiisee baay'ee isaan mufachiisee sadarkaa sanatti amma yeroo ibsa baasan hoogganoonni TPLF shororkeessitoonni TPLF hidhaate hiikamuun jedhaniiti kan isaan baasan maqaa warra hoogganoota Oromoo kana dhahuu hin fedhani harka lafa jalaatiin dugda duubaan garuu kan isaan komatanii fi himatan Jawaar fa'aa gadi lakkifamuudha akka dubbii jabaatti kan isaan kaasaa jiran. Gama waraana kaabaatiin wal qabatee biltsiginnaa Oromiyaa fi biltsiginnaa Amaaraa gidduutti ejjennoon faallaan waan uumamee jiru fakkaata. Biltsiginnaan Oromiyaa akkuma jalqaba irratti kaasnee jirru wal waraansi biyyattii gama diinagdeetiin nu miidheera, gama dippiloomaasiitiin nu miidheera, gama hawaasummaatiin nu miidheera. Roga maraan dhiibbaa biyyattii mudatee jiru adeemsa siyaasaa biyyattii irratti dhiibbaa inni hordofsiisee jiruun wal qabatee dhaabuu qabnaa ejjennoo jedhu qabataniiti kan isaan jiranii waraana Tigraayin jechuudha. Waraana kan Oromiyaa fuuf akkuma karoorfatanitti karoorri jiru ta'ee jechuudha. Gama warra biltsiginnaa Amaaraatiin ammoo waraansi kunniin kun dhaabbachuu hin qabu jechuufuu qabnaa jechuudhaan ejjennoodhaanidha kan isaanitti deemaa jiran pirezidantii naannichaa dabalatee jechuudha. Jarri kun injifannoo irrattis wal saamuu eegalaniiru akkuma jalqabaa Abrahaam kaase waraana kaabaadhaan wal qabatee kan adda durummaadhaan qabsaa'ee lolee injifate nu ta'ee osoo jiru injifannoon saamuun gama humnoota Amaaraatiin mul'ataa jechuudha. Himata dookumentii kana keessatti biltsiginnaan Oromiyaa jechuudha. Haa ta'uutii injifannoon isaan argatanii irratti wal saaman kuniyyuu wanni qabatamaadhaan lafarratti mul'atu hin jiru yoo kasaaraa ta'e irraan kan hafe. Biyyattii kasaaraa isheen hin baane keessa buusaniiti keessaa bahuuf hin dandeenye keessa buusanii injifannoo argannee jedhu injifannoo sana irratti immoo abalunna saameedhaan wal himachuu irratti kan isaan argamanii. Egaa biltsiginnaan Amaaraa ejjennoon isaa inni amma gama
lixa Tigraayitiin iddoowwan to'annoo isaa jala jiran lixa Tigraay hanga Eertiraatti fuuldootti bakki isaan humnaan to'atanii jiran ni jira. Bakka kana gadi lakkisuudhaaf hin barbaadan. Waraanni kaaba Itoophiyaa xumura haa argatu jedhamee irratti walii galamee jennaan ammoo akka haal dureetti dhimmoonni taa'anii jiran kan irratti adeemsonni marii deemsifamaa jiran keessaa inni tokko humnoonni Amaaraa fi Eertiraa loltoonni Eertiraa iddoowwan humnaan qabatanii jiran gadi lakkisanii haa ba'anii daangaan biyyattii bu'uura heera biyyattiitti haa deebi'uu wanti jedhu isa tokkodha akka haal dureetti taa'ee kan jiru. Kan haal duree kana simachuudhaaf hayyamamoo hin taane warri biltsiginnaa Amaaraa. Egaa kanadha rakkoon jabaan gama sanaan jiru kan natti mul'ate. Yaa waan kana waan gabaabsee waan tokko irra dubbadha nama amantaa musliima tokko jira nama jajjabaa kitaaba isaa tokko keessa waa wayii dubbisee waan hin arge ergamtoota lama jira jedhan warri musliima tokko gurmuutan gubbateeti tokko gurmuutan gubbateeti inni tokko baalage waan hamtu nama hojjeta calla barreessa carraayyuu sin kennu yoo balleessa hojjeta dafee kataba harma gubbaa jiru diqqoo amal qabaa dhiifamsii godhuuf sekondii wayii sii kenna musliimiyam yeroo hedduu istaafurulaa jedhu waa balleessee waa jedhu rabbaraa argaafataa jechuudha. Inni kun dafee itti ilaalu kun ammoo ni ariifata waa balleessuu naa qab jedhee reebaa jechuudha. Rileeshnshiippiin garee finxaalayyaa Amaaraatiif Oromoo yookaan warri Itoophiyaa ofiin jedhuuf Oromoo jidduu jiru kan fakkaataa jechuudha. Nu Itoophiyummaa keenya waa kan Itoophiyummaa aadaa tokko leelliftu taafaan tokko leelliftu maqaa Itoophiyaa yaamanii finxaalayyiin Amaaraa Itoophiyaa finxaalayyiin Amaaraa nu ijaarti ittiin buluu hin dandeenyu fudhachuu hin dandeenyu proudly Itoophiyaa jennee loof yaamuu hin dandeenyu. Fakkeenyi sii kaas atiin dubru fuudhoo barbaadde yoon ingidaa dubru fuudhoo barbaadde Abiraam dubru fuudhoo yoo haatee dubru sun siisoo intala fuul hin beekne niitii godhattee waliin jiraachuu hin dandeettu because interest tantarra build hin ta'a qabattee laallan intal sun midhaadduu miti amal qabdu amal hin qabdu hin qoran niitii sii ta'uu hin dandeettu jechuudha. Aartee jaalata malee atiin jaalan Itoophiyaan waggaa 150 Minilik faan Hayila Sillaaseen faan eenyuun faan jaaranii abiyyammaan tan tiraay godhee irra jiddituun inni Itoophiyaa akkasiiti jechuudha. Itoophiyaan nuqub hin qabne haati soddaa sii barbaadde si fuusiftu duburaati soddaa yookaan haati sii barbaadde si fuusiftu. Kanaafuu kan hin fudhannu jechuudha. Akka walii galaatti dhiyoo tanaa piroojeektii warri ittiin hin deemne hin jiru. Seexayyoon ta'in ilmi namaa dhalli nama kamiidhamte ka gammadu waan jirnatti hin fakkaatu. Iskindir Naggaa jechuun nama Oromoo jibbu. Garuu baay'ee Iskindir Naggaa Oromoo mormiti dhageettanii Aboosi baat namedhaan ka Tigree sun mastermind. Bahuun isaanii sirriidhaa jedhanii warra ibsa baasaniin arginaale nama mormu. Thank you. Aboosi baatedha nam Tigree ganna gan guutuu hooggantooti Tigree sun ijjecha Oromoo cufu warri mastermind tawar. Oromoon ammoo dhiifam godheefi warsuniyyuu du'ammaan tawarri duu jiru mormuufi jiraachu namummaa waan qabnuuf jari kun namummaa hin qabdu jechuudha. Waa tokko dogongoruu hin qabnu uummata keenya sirriitti himu qabna. Amantaa Kiristaanin kabajna Muslimin kabajna amantaa Ortodoksii warri kun exploit godheet fayyadamuu jira. Amantaa ijoolleen Oromoo waan kan sirrii nu dhagaa. Amantaan Ortodoksii amantaan Kiristaana Protest cufti Oromummaan tokko nu godha amantaan ammoo kabbaati. Amantaa ammoo warri gareen tunini politishaayizii ittiin goote waggaa sadiin dur waan isin hojjechaa turte bitan beekna. Lafa Oromoo saamuuf taabotii beekte qumaari taphachaa turte bitta. Laf taabotiin hin bu'in laf haataa turte laf saamaa turte jechuudha. Kijibaan amantaa kijibaan itti fayyadamuuni uummata Oromoo mormuu qaba Oromoo waliin dhaabate. Kijibaan dharaan kabaji rabbi xiqqeessanii bakka taabotii ittiin bu'un taabotii bu'anii kijibaan lafa nama saamu masqal squarein kee neenulleen ittiin dhiyaatu. Rabbi sii kenne gubbaarra sii darbate. Gartee waan cunfalmummaan kee jirtu. Kaani yoo yaayura dubbate Sibaat Naggaa baheedhani amma miidiyaa gubbaa kafarii. Sibaat Naggaa irra dhimmi hin qaban. Wanni warboochuu jira Jawaar Mahaammad beechuu. Rakkoo warra seexanii warri yoo Jawaar Mahaammad argu seexana maani budaa jedhan qorsi budaatti ta'ee jira. Tana Jawaar Mahaammadiif Baqqalee Garbaa warra Oromoof bahanii yammalee ta Sibaat Naggaa jedha. Kaani lola hin dhaamnutti fufnaa jedhan. Rabbi sodaadha opiniyoon itti dhiisa katti fuftuuti mee finxaalayyaa Amaaraa tan katti fuftu faannoo katti fuftu dabra amma maqalee Tigraayin beekaa eesirra jalqabdee baqachuu jirtu allamaa xaabitta jalqabana garafan olla abraanfa irratti Oromootti bobbaasanii sanirra deebisanii bitta yoo dhugumaan onne qabaatti gaafa dabrasiina irra guurratan gaaf dasee irra fudhatan gaaf kombolchaan wanni ees turtee jechuudha. Garte baadoo kabaro warre dhaniin kan dibbe duwwaa warri kun dhaan kanatti Itoophiyaa balleessuu jiraachuu Abiyyi Ahmad ongalanii fi borilee galtuuf warri kunin ani ni agi jedhi silaaftuun beeku ta duun warri dokumentii kana keessa akkuma kaa torbaanota hedduuf waan ejjennoon bilisiginnaa Oromiyaadhaa waraana dhaabuudha. Waraana humnooti waraana Itoophiyaadhaa haga daangaa Tigraay qofa akka deeman tureera. Kuni gaafuma humni waraanaa Tigraay naannolee Affaarii fi naannoo Amaaraa bahee kaasee ejjennoon bilisiginnaa Oromiyaadhaa waraanni bakka kanatti dhaabatuu qaba lafa strategic ta'anirra turuu qabna malee waraanni keenya Tigraay yoo seene
leessanii kalleessa Tigraay keessatti waraanni Itoophiyaa waan ta'e hin beekna waan ta'eef waraanni keessa sadarkaa sanitti dhaabbachuu qaba ka jedhu. Warri Amaaraa garuu lolli itti fufuu qaba. Keessumaa ammoo amma Walqaayitii iyyuu akka gadhiisan maaliifi haal dureen international community kaa'aa ture humnooti Tigraay naannolee ollaa qabatanii jiran akka gadhiisanii ba'an. Humnooti Amaaraas naannoo heera mootummaati ka Amaaraa taate qofa naannoo heera mootummaati ka Amaaraa taate qofa keessa akka turan. Walqaayit keessa akka ba'an. Raayyaa Qobboo naannoo Tigraay keessa ka jirtu keessa akka ba'an dhiibbaa hawaasa addunyaatti ture. Suni ka hojjechuu maal limitii mariidhaaf gareen lamaan keessee fi hawaasi addunyaas itti walii galedha. Kanaaf waraanni kun akka itti fufu humnooti Amaaraa ammas hin barbaadan. Jalqabumaa kan baruu qabnu maa inni fedhiin waraana kanaa ka eenyuutii ka ture ka jedhe. Maaliifi ejjennoon humnooti Amaaraa amma agarsiisaa jiran paartileen mormitootaa maqaa Itoophiyaatiin ijaaraman maqaa Amaaraatiin ijaaraman hundi mootummaa federaalaa aga Maqalee deemee humnoota TPLF balleessuu qaba ka jedhu. Kanaafuu fedhiin waraana kana waraanni kun dantaa humnoota Amaaraa akka ture. Dantaa Isaayyaas Afwerqii akka ture ejjennoo amma humnooti Amaaraa agarsiisan kanarraa hubachuu hin dandeenye. Garuu immoo istaandardii lama qaba gareen Amaaraa kun ammas. Fakkeenyaaf gareen Izeemaa mootummaa keessa hooggana qaba. Biraanuu Naggaa jechuudha. Gareen Abin jedhaniin mootummaa keessa hooggana ministeera innoveeshinii fi saayinsii namicha Ballataa Mollaadhaan. Gareen kun mootummaa keessatti murtoo murteessite jechuudha. Murtoo mootummaa wajjin murteessite kaatee deebitee karaa paartii immoo namoota paarticha alaa hooggananiin murtoo mootummaa wajjin murteessite mormuu jechuun istaandardii lama qabaachuu jechuudha. Sigalee yookaan caasaa mootummaa gadhiiftee baata yookaan immoo mootummaa wajjin dhaabattee waraanni akka itti muffinne deeggarta jechuudha. Kanaaf paartilee Amaaraa tun nagaas hin barbaaddu, waraan dhaabus hin barbaaddu, loojikiis hin beektu, damp jechuun siyaasa illee hin beektu. Gama OPDOtiin ejjennoo jirtu irratti waa muraasa dabaluu fi amma OPDOon jalqabuma bu'uuruma irraa kaasee OPDO yookaan Biltsiginnaa Damee Oromiyaa kan jennuun kun jechuudha. Bu'uuruma maaliirra dhaabateeti kan inni dhaqee Tigraayitti waraana banee karoora jara kanaa simatee wanti si jechisiisu wanti gaaffii sitti ta'u hedduutu jira. Amma dantaan qaamni kun tarii uummata Oromoodhaaf dhaabbadhe ofiin jechuu danda'a OPDO yookaan Biltsiginnaan Oromiyaa kuni jechuudha. Dantaadhumti uummata Oromoo dhabee egaa humnoonni Tigraay kun aangoorraa rukutamanii qabsoo qeerroo Oromootiin aangoorraa buqqaafamanii Tigraayitti galanii taa'aniiti kan isaan jiran. Maal dhabeeti dhaqee kan inni achitti waraana biyya kana haga kana biyya unkuree uummata Oromoolee gatii haga kana kaffalchiise kan inni banuudhaaf danda'e. Jalqabumaa herrega dogoggoraa dantaa uummata Oromoo faayidaa uummata Oromoo wooma tokko bu'uura kan hin qabne waan bu'uura hin qabne lola hiika hin qabnedha kan inni dhaqee bane jechuudha. Isaan sun sababa qabu. Lafa nurraa fudhatametu jira jedhaniiti kan isaan lolan Walqaayitii fi Humaraa maal jechuudha. Sana deeffachuudha kan isaan barbaadan. Waraana jaraatiif dhaqee dhumee jechuudha uummanni Oromoo lola kaaba Itoophiyaatti deemaa ture sana keessatti. Amma waggaa tokkoof jameeqa booda haga tokko qalbiitti waan dhufan natti fakkaata. Sanuu jaallatanii osoo hin taane dirqamaniiti kan isaan dhufan OPDO yookaan Biltsiginnaan Oromiyaa jechuudha. Waraana kana geessanii daangaa Tigraay irraan ga'anii dhaabanii of duuba deebi'u waraanni nu ga'a jechuu eegaluun isaanii waan gaariidha. Jarri sun immoo waan barbaadan sana hin arganne egaa sababa kanaan garaagarummaan uumameeti kan inni jiru. Ejjennoon OPDO yookaan ejjennoon Biltsiginnaa yeroo dheeraadha booda ejjennoon sirriin waan waraana kana irratti qabate tokko ishee kanadha jechuudhaaf dandeenya. Haa ta'uuti ammas ejjennoon isaa kun immoo gama kan biraatiin bukoo ta'uu isaa kan inni sitti argisiisu waraana Oromiyaa keessatti immoo itti fufee jiraachuu isaati. Sababa kanaaf Biltsiginnaa Amaaraa isa jennu Biltsiginnaa Oromiyaa isa jennu lamaan isaaniiyyuu diina uummata Oromoodha ta'uudha kan isaan mirkaneessaa jiran gama. Pirinsipiliidhaan hoogganamaa jiranii. Pirinsipilii yookaan qajeeltootiin hoogganaman tokko kan hin qabne ta'uu kan argisiisudha. Kilabii dadhabdu yerooni. OPDO'n garee kubbaa miilaa Afrikaan hawaasi dhiituu jirti. Imbiira dhiituu jirti Kaameroonitti. Atiin taphattoota kubbaa miilaa ergatti keessa taphattoota dadhabdu erginaa waan canee hedduu jechuudha. Fakkeenyaaf Itoophiyaa waan canee taphattoota dadhabdu goliin irraan galtee dhibbi ijoolleen dhiyootan qoosuuf maal jedhan muummichi ministeera Kaameroon dhaqee maaliif garee kubbaa miilaa hoggannee fayyadaman qoosuu jiran. Am siyaasa Itoophiyaa keessatti kubbaa miilaa godhi fudhadhi. Siyaasa Itoophiyaa keessatti bakka bu'aa qabna cufti. Amaartii gareen Amaaraa Abeen qabdi, Izeema qabdi. Warrumammaan tan OPDO Biltsiginnaa waliin yaa'u jirkan garee Biltsiginnaa tan qabdi jechuudha. Gareeni TPLF TDF qabdi, Tigray Defense Force kan qabdi dabalataan ammoo TPLF qabdi jechuudha war duri. Oromoon eenyu qabdi.
Oromoo uummata gasga OPDO bakka bu'a. OPDO warri simminto hatu, warri caatii naggaatu, warri gaanja naggaatu, warri buddeen irra wal'aanee wal abaara wal balleessaa oolutti Oromoo bakka bu'a jechuudha. Kanaafuu wanni Oromoon gizee cufayyuu siyaasa Itoophiyaa keessatti cuucamee jiruu fi murni namummaa hin qabne. Tortora akkana kanaan waan hoggannamnuuf jechuudha. Amma maaltu deemuu jira? Gareen Amaaraa yookaan Finxaalayyiin Amaaraa waraan yaamuu jirtu. Waraan yaamuu jirtu. Appetite hin qabdu. Warri akkuma reeffa ammaan ta'ee hin jedhee karoor namni cufti miishinii qaba, warri cufti pilaanii qaba. Pilaanii warra lafa Tigraay boojii turti. Hin milkoomne. Piroojeektiin sun abboorti taatee jirti jechuudha. Tigreen ofirra dhoortee itti duutee itti wanni itti wareegamtee lafa ofiitti tiffattee jirti jechuudha. Amma faannoon dhaadachuu jirti. Lafti Amaaraa gisiin cuftiin deebini aga Maqaleen duulaa jechuu jirti. Ayyee yoo lafa achi qabaatte kawaladhani nu maaltu keessan nu rakkis bitti adoo yaamuu jirra OPDO laal. Waan OPDOon ijjecha dhumaati Oromoo ta'an OPDO nam ragan baate nu gaafa waraana jalqabne ilmaan Oromoo itti seenina interesti keessan qabnu kun siyaasa nu laallattuu mite naani ijoolleen namni hedduun maatuu fi dhibba gargaraatiin gurguraati. Ijoollee sun just rest in peace malee waan jechuu dandeenye hin qabdu. Ammallee taanaani har'a modee been gaafatu barru ummati kun gatii kaffale kana hundumaa yeessa dhaqxe ijoolleen koollee dheen gaafatu barru. Maalifan kana hunda kasaare maal argachuufan gatii kana hunda kaffale dheen gaafatu barru. Ani sittuu nama hin deebine baay'een jechuun maatiin baay'een ijoolleen hin deebitee dhee waa yaadu jira beektaa. Riippoorti irreen goone garii namaa akka bu'an itti mameera natti fakkaate maallaqa xixiqqoo kennaniini ijoolleen maatiin akka bu'u warri itti mamee jira. haa ta'uuti amma gareen OPDO faanoon faan milishaan Amaaraa poolisiin humna addaa Amaaraa gareen 60,000tti si qufaa ka Isaayyaas Afeworqii leenjisee jiraami gareen sun deebitee akka loltu carraa kennuufi. Ayya toopikii dhumaa dabarraa saatiin qabnu waan ce'u jirtuu fi gara Tigraayitti waraanni Tigraay Abiy Ahmad dootana Jeffrey Biden Joe Bideniin ab Joe illee wal arguu dubbatee gammadee walillee galuu illee nutti himee Joe Biden illee waan inni dhaqaanii akka biyya taachuu baatullee waan warning itti kenne nu barreesse adoo gumbulin ammoo Abiy Ahmad droonii ergee ammallee nam 56 ajjeesu taansa 17 fixu bal'inaan gabaafama jira kan qofaa miti dhaabbati fayyaa addunyaa ka Dr. Tedros Adhanom hoogganam naannoo Tigraayitiin ga'uun dandeenye lafti hin banamne jechuu jira dhaabbati biyyoota gamtoomanii Antonio Guterres illee waan kan guddoo waakachuu jira gaggabaabsinee keessa baana yoo gaggabaabsinee kaasuudhaaf haleellaan diroonii kun tibbana bifa adda ta'een Tigraay irratti fuullefatee kan inni jiru egaa jarri kun maal yaadaniitu wanti si jechisiisu yuugaafisitti taagam tokkoon Tigraay waliin waraanatti fufuu hin barbaannu jedhu gama kan biraatiin ammoo haleellaa diroonii haala suukanneessaa ta'een itti fufaniiti kan jiran daa'imman kunneen dubartoonni warra haleellaa diroonii tibbanaatiin bifa kanaan gaagaamanidha waan hedduu nama gaddisiisudha asirratti kana arguun osoo giddugala waraanaa yookaan giddugala leenjii waraanaa irratti waan fuulleffate ta'e qaama waraana sanaatillee jechuudhaaf si dandeessisa iddoowwan ijoon tibbana haleellaan diroonii fi xiyyaaraa irratti fuulleffatee jiru buufata baqattootaa akkasumas immoo iddoowwan namoonni sababa wal waraansaa Tigraay qe'ee isaaniirraa buqqaan yeroodhaafis ta'u itti buufatanii jiran irratti manneen barnootaa irratti ta'uudha kan argaa jirru sababa kanaan egaa akkuma guyyoon kaase namoonni gara 70 sanaa oliitti tilmaaman haleellaa guyyaa lamaaniidha natti fakkaata tibbana gaaga'amaniiti kan isaanii jirani gaaga'amni kana qofa miti egaa Tigraay keessatti kan deemaa jiru ulaan hundi irratti cufamee jiraachuudhaan wal qabatee uummanni beela keessatti kufeeti kan inni jiru gama fayyaatiinis rakkoolee jiran kanaan dura irraa kaasnee haasa'aati kan jirru Abboleen idil addunyaa UNICEF faallee dabalatee sababa haleellaa diroonii kanaan akkasumas beelaa fi gaaga'ama Tigraay keessatti mul'ataa jiru kanaan yaaddoo qaban ibsatanii jiru wanni kun akka xumuraa argatuufis gaafachuu irratti argamu. Abrahaam itti dabalee. Dokumentii OPDO kana keessatti kallattii waraanaa waan jedhu irratti waa tokko kaanii jiran waan amma Tigraay keessatti deemaa jiru wajjin wal qabate. Kallattii waraanaa jechuun waraana dirree qofaa miti jedha dokumentii kana keessatti. Waraanni bifiyyee siyaasaa dinagdee fi dippiloomasii qaba. Dirree waraanatti injifanneerra jechuun waraana guutuu injifanneerra jechuu miti. Kanaafuu bifa hunda galeessa ta'een injifachuu fi injifannoo argannes waareessuuf kiyyoo diinaa karaa cabseen tooftaa qoratameen socho'uu qabnaa. Ija kanaan Tigraay seenurraa of qusannee jirra. Miidhaa isaatu caala. Bu'aasaa caalaa jedha. Kanaaf jedha deebi'anii ijaaramanii sodaa nageenya biyyoolessaa akka hin taaneef iddoolee tarsiimoo qabachuu Tigraayin ala jechuudha. Fiizikaalii bakkee waraanni Abiy Ahmad qubatee jiru. Iddoolee leenjii isaanii humna qilleensaatiin rukutu opereeshinii isaan dadhabsiisu tokko karaa saayinsii waraanaatiin qoratameen gaggeessuu humna diinaa dadhabsiisuu dandeenya. Gama biraan immoo yeroo argannee humna raayyaa ittisa biyyaa keenya cimsuu dandeenya. Yeroo bitachuu fi
bakkeewwan hidhannoo waraanaa jiran bakkeewwan leenjii waraanaa jedhan garuu humnoota Tigraay osoo hin taane namoota nagaati viidiyoowwan Tigraay keessaa ba'aa jiran ka agarsiisan. Sadaffaa irratti Tigraay seenuun kan hin barbaanneef jedha dokumentiin kun sababa bu'aansaa gadi bu'aate miidhamni isaa kan caaluuf minority protection sababa jedhuun military intervention humnoota alaa jiraachuu waan danda'uuf Tigraay seenuun hin barbaachisuudha. Kanarraa maal hubannaa haleellaan diroonii fi xiyyaaraa Tigraay keessa gaggeeffamu gara fuulduraatti sin dhaabatu. Humni Abiy immoo Tigraay hin seenu. Situation Abiy Ahmed amma takkee jira kana complicated relationship ne ibsu dandeenya. Facebook irratti nami akkasii barreeffata beektaa married minaamen single complicated relationship jechuun sunini nami sunin relation dhibi dubreddu waliin qab ta'uu dandeetti. Garuu tafilat wallaale dubreddu walii wal beekaa filachuu wallaale jira. Ijamar. Lachuu ijmar bakka tammo tam filadhaa jedhu confused ta'i. Biltiginaan akkas taate. Biltiginaan nageenya illee barbaaddi crisis jiruun yaa'u rakkatte dinagdeen biyyattii bututte jirti armallee deebifte TPLF illee ofirraa sodaatti jechuudha. Garee nama mormuu danda'e cufa gimballeessin nagaan argadhu jechuudha. Kanaafuu complicated relationship kee jirti. Kanaaf wal qabatee waan tokko gaafadha. Biden yeroo dabre yeroo Abiy wal dubbate waan bareedu irraa wal dubbachuu duraani no more project hin faan cufta nyaatamtam. Intalti no more project in scholarship in Finfinnee galchan sullee namni yoo durgoon hin xaafanii fi amma maalti taseeta no more project wani sin silence taatee fi Joe Biden waliin akta tokko yaayuu walii galanii jechuudha. Akta tokko jechuun midhaan isaanii kenna jechuun confuse godhuu danda'e jira jechuudha Joe Biden. Joe walaasaanii walii galanii Ameerikaa walii galanii dheeganii kampii loltoota fatumu jechuuni waan filatu wallaalu sadarkaa loltoota ayyuu miti kampii baqattoota gubbaatti tumte sadarkaa sun gubbaan dhaqqabu jechuuni confuse taatee jirta jechuudha. Biltiginaan confusion akkana gubbaa jirta. Haawwanni akka malee qoblaansi jeessa namoonni tokko amma gadhiifamu am jaarolee tana kanuma nageen itti fakkaata beekta. Gadhiifamuun jaarolee tana waan Abiyyiif TPLF wal mari'atu waa qabbeeku nun beennu. Garuu agreementiin jiraachuu obviously waliin beennaa jechuudha. Agreementiin tun TPLF agaa dabra biraan kan dhufte sargi yaamamne bitta yookaan laaqqa nyaachuuf hin dhumne. Sacrifice agas gaat baaftee kan dhufte waa wayiitiif itti waa wayi achiif gooti deebitee jirte jechuudha. Agreementii warri kun lamaa walii seensuun hojii gubbaa ooluu jira. That's the question. Addunyaaleen kan barbaadu jirtu akka Jeffrey Feltman wanni ergameef Obasanjo wanni laftana deddeebi'uu jiruu fi wanni waadaa waliigala takka hojii gubbaa ooltu. TPLF waa waadaa waliigala yaa'uu duuba deebine karaan nutti hin cufamini qorsi kan seenu nyaati kan seenu waraanni kan irra dhaabbatu jechuu jira. Mootummaan Dr. Abiy Ahmed Ameerikaa illee waliigala naga buumna hidhamtoota illee National Reconciliation gadhiifna gubbaa nama xiyyaara erguun maaliif barbaachisoo naan jette waaqa gaafadhe. Dhumarra ajandaa keenya dhumaatti kadabarru yune Norwegian Nobel Committee Koreen badhaasa Nobelii Abiy Ahmed gaafatamummaa waraana dhaabuu qabaa ka jedhu ibsa baasee jira. Associated Press gabaasa har'a baaseen Agence France Press waraana dhaabuun itti gaafatamummaa hunda caalaa itti gaafatamummaa biyya akka ta'e inkaasaa irra deddeebiin akkuma daawwattooti keenya ummati biyya keessaaf biyya alaa beeku Nobel Committee kun badhaasa Nobelii kana ilaalchisee ibsa akka kennu. Abiy Ahmed namoota hogganoota biyyaa badhaasa Nobelii argatanii waraana biyya keessaa waraana Sumaansii yookiin waraana siviilitti biyya galchan keessaa hoggana jalqabaati tokko gareen badhaasa Nobelii kennituun dhiifama akka gaafatu apologize akka gootu lammeessoo immoo badhaasichuma immoo irraa akka mulqiti yookiin revoke akka gootu irra deddeebiin gaafatamaa ture. Yeroo jalqabaatiif waa'ee badhaasa kanaa fi ministeera muummee Abiy Ahmed gareen badhaasa kanaa ibsa kennitee jirti jechuudha. Gareen kuni kana malees wal waraansa biyyattii keessatti deemaa jiruun dhiiga dhangala'aa jiru dhaabuudhaaf keessumaa Tigraayitti rakkoolee mudataa jiran kanatti xumura gochuudhaaf Abiy Ahmed gaafatama dachaa qabaa jechuudhaan wanti inni ibsee ni jira. Akkuma jalqabarratti kaafne gareen Abiy Ahmediin hoogganamu kun waraana dhaabuudhaafis fedhii hin qabaa. Hojiin inni hojjetu immoo gama kan biraatiin hojii waraana itti fufsiisu malee hojii waraanaa dhaabu miti. Addanaan nagaa buusnaa nagaa malee wanti nu baasu hin jiru jecha gama kan biraatiin akkuma amma guyyoon kaasaa ture xiyyaara ergee reebuu irratti kan inni argamu. Egaa ejjennoon komitee yookaan garee badhaasa Noobelii kennitee fi kuni baay'eetti qeeqaman jarri mataan isaanii haga kana turuutti mataa isaa yeroon isaanitti ba'anii tarkaanfii qabatamaa fudhatan hin turre. Abiy Ahmediin gocha isaa kanarraa dhaabsisuudhaaf yookaan nama kana inuma yeroo darbe xiinxalli tokko badhaasa Noobeliidha kan waraana kanaaf sababa ta'ee jechuudhaan wanti inni kaasanii jira.
gareen kun yeroo isheen gadi baate gocha ishee sanatti qaanfachuun ishee numa beekama koreen kuni garuu yeroon isaan gadi ba'anii bifa irraa eegamuun qeeqanii yookaan tarkaanfii badhaasa sana irraa mulquu haga sadarkaa sanatti deemuudhaaf osoo irraa eegamu haga kanatti callisanii turuun isaanii waan hedduu isaan qeeqsisaa ture ta'uun ni beekama. Ammas gaaffii kana fudhatee dhugaadhumaan ejjennoo waraana dhaabuutti seenama bulchiinsi Abiy Ahmed immoo akkuma ammaa addanaa waraana dhaabe jechaa gama kan biraatiin xiyyaara ergee daa'imman duguugaa dubartoota duguugaa bifuma kanaa waliin dhaheetti fufuu filatee wanti jedhu gaaffii guddaadha. Gabaasaaleen hedduun ba'aati kan isaan jiran haala Tigraay kana keessatti deemaa jiruun wal qabatee The Economist illee har'a wanta inni baase ilaalaati kanan ture. Biyya naannoo Tigraay keessatti haalli deemaa jiru baay'ee keessumaa nama waa'ee namoomaa fiilu gootu yookaan waa'ee namoomaa gaaga'amni namoomaa sitti dhaga'amu taatee jennaani haalonni Tigraay keessatti guyyaa guyyaadhaan mul'ataa jiran daa'imman haalli isaan keessa jiran yeroo darbe wanti kaasaa turre wanni doktoroonni Tigraay fa'aa ibsaa turan gama hoggana dhaabbata fayyaa addunyaa Dr. Tewoodiroos Adaanoof fayyinis wanti ibsamaa ture gama UNICEF wanti ibsamaa ture. Kallattii garaagaraatiin wanti ibsamaa jiru Tigraay keessatti haalli jiru haala baay'ee yaaddeessaa ta'u beelli yeroo amma lammiilee Tigraay keessatti argaman duguugaa jiru sun kan bara 1977 Itoophiyaa keessatti mudateen illee kan wal fakkaatu ta'u The Economist barruu baaseen dubbisiiseeti kan inni jiru. Gasaatiin keenya saatiin wanni akka waliigalaatti dhaabbati Norwegian Peace Nobel Committee kunini wanni yaa'u irra fagaatti maal jedhani from grace to disgrace edem nami tokko gaaf tokko ana bi kan barreesse ayyaani irra fagaachuu wanni ayyaani irra fagaachuu muumichi ministeera qofa tun ta'ini Nobel gareetan irra badhaasuma kanarraal yeroo tokko namni atiin kabaj guddaa kennitee boo kabaj sun irra kufe sitti itti gaafatama fakkeenyaaf sababa lam tokko warri kun saansuukii niitii ammaan tamanidhaa jirtu Nobel Peace fudhattee nama keessatti hooggantoota Rohingya guutuu balleessite jechuudha waraana peace naga uumtedhanii badhaasanii nama guddaa jechuudha lammeessoon Dr. Abiy Ahmed namni badhaasa addunyaa nageenyaaf labsame immoo waraan guddayyaa biyyaaf Afrikaa burkutees ta'e jechuudha kanaafu Abiy calla doon ta'e gareen tun lamaan Abiyyiif saansuukiin dhaabbatichi kana kabajisa guutuu balleessa jira jechuun ilmi namaa jechuun qeessiin tokko sheekiin tokko uummata durdee yoo inni taraa ta'e gadaa Oromoo maalti balleessa sadarkaa kana kuffise abbootiin gadaa durgoon gadaa gurgurachuu warri amantaa irratti atin jajjabeettuun gadbee waan tara hojjechuu laffalmuuf akka midhootan godhanii kayoo taate kabaja sirra mulqama gareen wanni Abrahaam waan gabaaf durbuu isin finda. Barack Obaamaan badhaasa Noobeelii argatee ture garuu waraana Liibiyaa keessatti gaggeeffame ilaalchisee regret godhee jira by the way. Kanaaf hoogganooti genuine ta'an kana gaaf yaadan dhuguma Noobeeliin isaaniif malu waraana gaggeessaniif badii raawwataniif illee dhiifama hin gaafatan. Kanaaf garaagarummaan isaa Abiy biyya keessatti waraana siviilii labse. Barack Obaamaan garuu waraana biyya alaatti basically waraana Liibiyaa keessaa garee Muammar Gaddafi aangorraa buusuuf fincila uummataa deeggaruuf waraana labsame ture waraana Liibiyaa keessaa. Kanaaf yoo nama nagaa ta'e namni kuni dhiifama gaafatee dogoggoroota waggoota afran biyya kan san keessatti raawwatanii Nobel Komiteen dogoggoruu isaa amma ibsaa jira. Abiy Ahmed dogoggorteetta waraana dhaabii jechaanii jira. Deebi'ee immoo dhiifama gaafatu kan qabu dogoggoroota soo isaa qeeqee dhiifama gaafachuu kan qabu Abiy Ahmed jechuudha. Akka walii galaatti uummanni keenya amma keessumaa hiikamuu hoogganoota siyaasaa Jawaar Mohaammed fa'aa dabalatee wanti inni eegaa jiru tokko ni jira. Keessumaa gama mootummaatiinis wanti ibsamaa jiru dhimma marii biyyoolessaatiin wal qabatee jechuudha. Mariin biyyoolessaa kan biyya sana keessatti bu'a qabeessa ta'uudhaaf danda'u Jawaar Mohaammed fa'aa hiikamuu qofaan miti yookaan hoogganoonni KFO namoonni galmee Jawaar jalatti himatamanii himanni irratti dhihaatee ture hiikamuu isaanii qofaan bu'a qabeessa ta'uudhaaf hin danda'u. Bulchiinsi Abiy Ahmed yookaan qaamni aangoo irra jiru gam tokko marii biyyoolessaatiin rakkoo biyya sanaa furuudhaaf qophiidha jecha gama kan biraatiin Oromiyaa keessatti waraana labsaati kan inni jiru hidhamtoota siyaasaa kuma dhibbootaan lakkaaman jechuun bifa danda'amuun biyyattii keessatti mallee oggureeti kan inni jiru mariin biyyoolessaa yeroo ammaa kallattii garaagaraatiin lallabamaa jiru kun bifa kanaan adeemsa kanaan bu'a qabeessa ta'uudhaaf hin danda'u dhugaadhaan mariidhaan rakkoo biyya sanaa furuutu barbaadame yoo ta'e hidhamtoota siyaasaa marti hiikamuu qabu jenna
lolli yookaan waraanni Oromiyaa irratti addatti labsamee jiru kun immoo xumura argachuu qaba jenna qophii keenya har'aa asuma irratti yoo goolamne wayyanatti fakkaata. Ayya yeroon ingidaatii fi Abiraam Birruu ulfaadha saniin jedha ajandaan keenkardha gurdaanii gareen biltsiginnaa dookumentii keessaa nu dhaqqabdeen waraan bilisummaa Oromoo balleessuuf kareeffachuu isii kan malee TPLF waliin araar buusuu qabna waraanni nu barbaachisu jechuu jirti harka lamaan complicated relationship kee jirti taatullee gareen Amaaraa ammallee waraanii dhaabachuun geenne waan nu afaa jira jechuu jirti mootummaan jiddugaleessaa garee irra akka qabatu wanni beekam jiraachuu baatullee waraan Tigraayitii waadaan galamedduun dhiibamuun xuyyuurii nama leeluutti fufee jira baqattoota kaampii isaanii keessatti dabalatee torbaanum kan keessa namoota 70 dhiyaatan lubbuu dhabuu warraa dubbatama haleellaa muummichi ministeera Abiy Ahmad uummata qulqulluu gubbaa godhuu jirkan gareen Norweeyaan Peace Committee warri Noobeelii kennee fi namichi waraan dhaabuu qab jettee gaafachuu jirti tanirraa haasawaa turree waan nu daawwattaniif galata qabdu qophii teentan deebiin daawwachuuf yookaan dhageeffachuuf Oromiyaa Miidiyaa Neetwork Televiziiniin hin jirti Feesbuukiin keen hordoftoota miiliyoona 2 dhiyaatan qabin jira akkasumallee yuutuubiin keen hordoftoota 400 jira sabiskiraayib godhaa achirra nu daawwadha jenna ulfaadha.